Iloo sitti dhaga'amaa jiramte obboleessi kiyya amma gadi ba'ee jira. Wal arguu dandeenyaare? Eessatti wal agarra jettee? Suppermaarkeetii jettee? Ayyee wal agarra ayyee nagaa. Gurbichi kun maaluma ta'een na dararsaa ittuma bilbilas deemutti yuun jiru akkamuma godha yaa rabbii kiyya. Manaa cinqii alaa cinqii kanaafuu maal jinni maalitti na qabe rabbiin kun ashee. Heloo eessa jirta maala gammaan suppermaarkeetii hambaa keessa dhaabbadheen ija asiif achi facaasa eessa jirta deemutti hin jirtu maana dararsa yeroo mara. Waan illee suppermaarkeetuma keessa hin jira eessa jirtaati? Anillee bar suppermaarkeetuma keessa jira aboo maal taateeti? Iddoo paastaa moo waan jedhan sana jiru sana? Iddoo paastaa jettee? Kalaa isaa achumatti na eegana si dhufa ilaaleetiin. Asumatti wal qabne anillee asuma keessan ture galu. Asumatti wallaan kun paastaa kana biratti sitti mee baratti sii galuu didee. Maal agara dheeradhaa bu'an as keessa deddeemeetiin illee na agartu ati. Sina agarre ta'an immoo waan gabaabadhee fi asitti mul'atu didee. Kuma akka fuula keessatti si nama sodaataati. Maali asii fachi mirgaa bitaa illee nama laaltu. Nama takka illee nama sodaatu qabu rabbii fi obboleessi kiyya qaqqisa. Maal obboleessa kee kana eenyu kan isaa rabbirraa dhamu maali inni kan nama sodaachisaa? Qonyaas. Haa kootu naas mee hojii suuta deemta suuta shaayii bunnaa jenneetiin hin deemta. Lakki shaayii bunnaan jedhu obboleessi kiyya kokkee kanarra dhaabbatee na qalan hin deemu shaayii bunnaan. Tole kootu asuma keessa illee taatu deddeemeetiin waan qabbanaa adda taatu duddaa qonyaas. Ayyee haa ta'u gaas keessa deemu. Maal akkana sodaatu obboleessi kee kana? Meeshaan kan qabbanaan tokko gadda sirra waan jijjiirte. Ayyee tokko malaalee dhuga maaluma dhugan waan ta'ifan waliin bisan beeku maqaa. Waan beeku beekumaan waan lubbuun keessatti kana keessa maafii keessa yaa'ee gaan qabdu. Maal lubbuun nan feene kakamuma fudhadharee namaa natti hin tolle hundi. Hunda keessa iyyuu maal ta'a filaadha dabalataa. Kamuma fudhadharee. Kana saya bakka tokko teenyeetiin hin duune kaasuudha. Mudaan iyyaana nuraasi obboleessi kiyya naqala siin jedhe gadura sitti himaaniti. Maaliif akkan ariifattatu obboleessummaan kee kun iyyuu haadhotu wal barreessu maal iyyuu. Siitu yeroo dabarse yeroo qaxaruu keenya kanaaf iyyuu an deemuu qaba dirqama na ajjeesa dhuga. Amma keessa akkaatii deemneetiin hin teenyeetiin bakka tokko illee taatu dhuina kan maaliif akka kan dhaabbataan deemta. Lakki an siif himee jira bara obboleessi kiyya maraataa kana odoo nu argee asitti anaaf siyyuu akkana kokkeerra dhaabbatee nu qalaa siin jedhatin dhageessu. Sodaatiin obboleessi kiyya anillee dhiira keessaati wanni sirra bakka jiru anaa gaamasiisa obboleessa kee. Inni dhiirota biraarraallee adda sittillee waan sababa sitti ta'uun barbaanne. Yoo kana inni galeera amma lubbuu kiyya ammaan aniifati yeroo biraa dhokadhee baay'atanii haasofna amma na gaggeessa ofirraa. Yeroo gabaabaa keessatti arguu dandeenya. Yeroo gabaabaatti badee dhufa. Ayyee tasaa obboleessa kee garuu akkana sodaate. Ayyee haa ta'u. Shaagee keessuree? Lakki akkasumatti na biraa bakka obboleessi kiyya na arga. Haa tikana taasisuun kee keessa akkuma. Taasisi. Deemaa. Ayyee. Karena agak di sini. Yang badi. Badi nanti. Waan jaalalaa nama bira jechuudha. Har'a garuu akkuma ta'ee ture laata obboleessa yaa rabbi ati obboleessa kiyyallee jaalalaan ani jaalladhe jaalala gaarii isallee agarsiisi. Anaafillee jaalallee gaarii naaf kennite yaa rabbi kiyyaati. Jaalallee kiyya kana faanallee adda nu baasini obboleessa kiyyaafillee immoo jaalallee
safuu beektu aadaa ishii beektu ati kenniif yaa rabbii kiyyaa ani kanuma si kadhadha obboleessa kiyyaaf illee kanuma kadhadhaa ati namaaf dhageessa ati naaf dhagee yaa rabbii kiyya. Galtee obboleessa kiyya. Gale atoo galtee? Baga nagaa. Ati illee baga nagaa hangalte eessa rattee turte sa? Maal eessa dhagee maana nagartu obboleessa kiyyaa suma jira bara. Manaan baane? Hin baane maali maal taate isin argaa jirtu? Ati obboleettiitii anaan sobinii siin jedhee guyyaa hundaa uffata kanaan mana keessa akkana ta'anii? Laatti bare asiriitti tokko kiyya bira dardeeme. Mana taa'aa oolee naan hin jenne dur. Jechuun manuma jira buna dhuguu dhuguu deeme buna dhuguu. Wallaa. Amma hiriyyittii kiyya jirtaa amma ammoo oolla deebiste. Ollaanuma hiriyyittii dhuma kiyya ollaa maal taate ati hin beektu mucayyoo ollaa Jamiilaa kana bira. Dhageessaa obboleettii ta'u amaanaa haadhaaf abbaan kiyya narra kaayan osoo ansi arguun baddu jechaadha. Halkanii guyyaa nama ati telefoonaan wajjin haasoftu barbaaduu qabu. Irra ga'ee jennaan kokkeetan ta'e kana si mura laata. Akka dubartoota biroo akka fedhe ta'a yoo jette lubbootan ta'e tan baddu. Maqaan keenya guri keenya akkan hojjetu hin barbaadu. Kabajaan si gurguruu haadha abbaan kee akka si gurguruu barbaanna malee akka ati ala laalteetumaan cadhisteetumaan akka argite olii gad utaaltu hin jiru sun jechaadha. Mana kana waan feete yoo hin bitama jette ana bita. Shunkurtii taanaan shaanaa taanaan waan nyaatamu guutu ana bita. Buna barbaadda asitti anuu sii danfisa. Mana yeroo manda eessa latte eessa latte deebite. Maalota obboleessa kiyyaan amaanaa keenya akkana natti hin ka'in maal olta lolaa wanti ta'u hin jiru. Naan sobiin bakka. Kelmaata kan dubbatin akkan dhahee akka fuuna si keessaan jisse. Habajaa gurra abbaa kiyyaa haadha kiyyaa muruun barbaadu. Si galaami dhiirri jaalatteertu yookaan si jaalatteeru yoo jiraate warra irraan as fidata malee sirraan kan hidhaman. Har'aan booda mana kanaa gamfaatee jennaan ija kana dhahee ilkaan 32 as keessaa yaase. Amma kai maal siin yaa rabbi maal faashina baranaa hordofteeti faashina sabanaa hordofteet akka feetetti dhiiruma feete hojii utaaluun hin sun hin jiru jecha. أيوة هذه الجامعات الكثيرة. ما أنت كتير Turre moo uno dafee qaqqabe bara. Atillee bardaangaa malee na tursiista kanaaf turan illee kaafachuuf arga. كسيني إيه ما لك تسرون قاري متى إنا في يكون أنا أمدو ريا سو جين تتساعدين إنسي شاي بنا جد أتنين جرا إنا في رمايو متى يوكو باتي تكتة سكو كأيني يشكتوا هذي كمالي ما Jaalalli jiraannaan bar shakkiin illee hin barbaachisu shakkiin takka illee hin jiru. Jechuun ani jaalala dhugaarraa onnee irraa waan si jaalladhu shakkii tokko illee sirraas hin qabu kan kee garuu ani beekuu hin danda'u. Ani garuu siif jecha odoo obboleessi kiyyallee akkana na tumuu akkana na dararu siif jecha dararamee iddoo kanatti yeroo marayyuu argama. Ati garuu dubartii biraa maalii biraa na laattee ishii bira deemee taa'ee daayyuu maal jetta. Garuu namni jaalala waliif qabu akkana waliin hin jedhu durasitti maal ta'e. Dhugaa ka jaalala dhugaa jechuun bar gatii guddaa nama kaffachiisa. Akka jecha reef siin jedhe san ati garatti hin qabatin ani diraamaa afaan amaaraa tokko ilaaleetiin yaalta xaraxara tamanaxara ka jedhu tokkotu jira. Isa sallaaleetiin siin jedhe malee ammeenyaa fi miti shakkitu jiramu. Namni waan shakkullee hin jiru xiqquma doonarraa sitti bareeda. La harka keellee afaan irraa gaddoo akkatti taa'e maalati? Maal jechuun qaanyii dhuma xiqqoo jechaaf. Uumaan qabdee maal si ajajamu mee moo lubbuu keessi beektu? Maali yaaduu keessa seente akkatti ati hanga yoomititti akkatti dhussaadhaan jiran inni anaafati. Takka ijaarsaa ergadhu takka ammoo manatti hin siyaa galadhu ka lamaan keessaa tokko filadhu. Lakki ijaarsallee erguun hin taatu. Naan galachuun illee hin taatu maaliifuu anatu suutaan obboleessa kiyya amansiisa obboleessi kiyya naan galattee miti amma ijaanuu odoo na argee
gaazaan asitti nu gubanu lameen. Tole maal wayya jaarsallee haa ergadhu jennaan inni hin ta'u jetteeti. Obboleessa keetillee amansiise jennaan inni obboleessa keetillee amma hin himu osoo anatu amansiise jetteeni filannoon biraan jiru anaaffatillee wal fudhanneetiin bakka maatiin keetii maatii kiyyaallee nu agarreetti baqannu malee. Ani si duukaallee baduu hin fedhu. Maaliif yoo jette ani rabbiin illee mufachiisuu hin fedhu. Rabbii gaditti immoo maatii kiyyaallee mufachiisuu hin fedhu. Maaliif iyyuu ati tasgabbaa'iti. Waa marayyuu anatu xumuraa tasgabbaa'e. Ani namni tasgabbaa'e bareeda. Kanaafuu tasgabbooftee ani waa hunda mijeessee waliin jiraachuu dandeenya. Ani haraamaan si jala deemee amma anaafillee gaarii miti siifillee gaarii miti maatii keenyaafillee gaarii miti garuu kanatti yaaduu qabda. Abdi. لا بنا ديسي كغرب أبو أبدي مالي ولا بنا ديسي مرة رسماتي سي ربي اللي أقام فتشيسو وامريو أنا تمجيس يعني بلتيني مو حراما في لوكساد أني إجارة تبورلي واندي قمتوف أتي أنا رتي ديسي هوسو منافق رد أنا تمجيس وامريو أنا تمجيس أنا رتي ديسي maatii keetiif eegana hangeedna kabaja qabaatu obboleessa keetiif si hagana qabaatte nillee kabaja ati maatii keetiif qabdu baay'ee keessa koo waan na gammachiiseef anaafillee boru kabaja kana caalu qabaachuu waan maltuuf kabaja kee hin tuquun barbaadu atis galatoomii garuu hanga danda'anii maatii kee amansiisti yeroo gabaabaa keessatti waan ta'u hundaa yoo sirreessitee eeggassu natti tola. Maata bimaarisa ulaan barkaaraa liquu illee banaadhaa isin caaltuu na kumtaan. Caaltuu manoo jirti. Maal fayyaan qabdu gosi rukkuba? Maal taatisa? Akkami ulaa banaa dhiftee akkami raftaa isaa kan hundi? Caaltuu manoo jirti. Yaa caaltuu! Caaltuu! Nam tokko hin jiru sin jedhee maata? Caaltuu man jirteedha. Caaltuu meetiin suba jiraatte mee yeroo hanqaa duulaa bira dhaabadhes iyyuu nama tokkoon garreessa malee mana keessatti. Maal taate mucayyoon tun eessa raartisa? Hayyee bakka hin badiin haa bilbile. Ati sin badiin guyyaan si bilbile as jedhe. Mucayyoo sana maatii jaaladhee du'uu kanaaf jaalalli akkanaa takkuu argeen beeku. Eessaa dhuftisaa kan? Suuqaa dhufaa waan bitee waan nyaannu jedhe. Namatti nan fuudhee jal'istee kan gaduu waa ta'eef nan kutaa. Maal rakkoo qabaree suuquma bareeddoo biraan deemnu waan. Ani yeroo hundaa anatu baasin jedhee jira laal obboleettii ko. Ani wanni akkanatti yeroo hunda si eeguuf ati horii wayii taateetii miti wanni an si eeguuf akka ati daandii irratti hin kufneef akka ati nama hin taane harkatti hin kufneef si eega malee waan biraatiif hookaa ati nama maraatti wayii taateef miti kan si eeguuf. Si galaami? Hayyee naa galee bari waadaa keenya nyaadhu siin jedhe duruma. Waadaa abbaa kiyyaa akka nyaattu hin barbaadu. Gurri abbaa kiyyaa akka citu hin barbaadu. Dhiironni amalli kenna kun buraa burreedha. Akkuma bifti namaa wal didu amalli namaa kun wal didu. Kun dhugaan si jaalataa, kun dhugaan si jaalatu jecha. Kanaafuu keessattuu dubartoonni garaa laaftaa waan taataniif akka ati karaa raftaaftu waan hin barbaanneef jecha. Kanaaf amma ani hiriyaa kiyyaa kanaa wajjin baanee deemuuf deemna. Hiriyyittiin kiyya takka ni dhufti, mucayyoo jaalatee takka jira. Naalee warratti illee ni barbaada. Mana tokkotti nyaata namni qopheessee akkasii ni beeku. Hiriyaa akkamiin hangalle hiriyaa maalii jaallatte? Mucayyoo wayii akka malee jaalatee ishee sana jaalatee isheenis na jaalatee waliin ture abbaan isii nama waan ta'eef sodaatee amma garaan jaalalaa hamaa waan ta'eef mucayyoo salphee taasifachuun dirqama waan ta'eef jira. Kanaaf ati mana tokkotti beeku kana uffata uffatee yaala. Maaliin hin deemne? Ani mana maal saree jaalallee maalii jettati naan galle wanti jettu iyyuu. Bakka adiis ka jaaladhee namaa si maaltu si geessa? Mana tokkotti nyaata nu dalage.
Woi wajah jalan kamu. Jaalalli qabnaan kokkeessii muraanni. Akka Kokkeessii muraanni jaalalummaan isii qabee haa jiraatu. itu kumpulin akka jechuun hin qabu. Maa? Jaalalli qabnaan kokkeessii muraa jettu. Ati kunu amma mareef jaaladhee akkana ta'e naa jettee natti himte. Kanaafuu akkuma ati jaalattu sun isiin ni jaalatti. Jaalalli akkanaa eessa jira amma yeroo kana jaalalli hin jiru bara jaalalli dhugaa hin jiru so jaalalli dhugaa jiraatee dhuga ana ammoo dhiiraa hoo jaaladhillee isiin ammoo dubartiidha. Maan an dhiiraan dubarti jaalalli bar dhiiraaf dubartiin hin jedhu kan ni beekama kana biyyoomiyyu kana biyyoo qabu jaalalli dhiiraadha dubartiidha guddaati kan jedhu jaalalli jechuun akkuma amma qabeessi godhu jira yoo kana isiillee qabee jaalalli qabamtee yookaan siimoo sodaatteeti ijoon tokko akka taphatu jiru kanaafuu yaa miisuutaan of bira gaahee maali rakkoon kee jettee gaafattee isirraa dabaa jechuudha malee kokkeessi muraa jechuun sirrii dogon gottee dabala. Eessaa dhuftaa mootii kana ija isii lamaan balleessa. Eddoo makuttee dhuftee na taa'in ture. Ganna dhiisni abba. Akkasiin ni gatta. Ooyi. La akka taa'ee akkasii. Kokkee isii akka miree. Akka anasitti magataa dhofsi qabaata. Anumallee hin qabu amma. Maali mee tayyib gaafadhu. Yeroo hundaa gadi baatee inni jiraa deemti. Gadi baatee inni adda hoo eessa muratti. Kana ana gaafata sana ana radhiisa ana gaafata. Ana gaafata. Gaafadhume obboleettiin kee durriyyee taatee moo gurra lamaan isii addaan murame. Yoo Naan baatee naan dhageeta yoo isin duree taa'ee jiraatte musu qabu anu si dabalamee muramanii dhiisu. Gaafadhu lama dafii gaafadhu yookaan mana kanaa ba'a yookaan isin mana kanaa ba'a. Dhageetami obboleessi kan kee kana amma akka dirqee sirraa qabee lafa teessisa argu jirti. Kanaafuu yoo jaalattee jiraatte an akkana jaaladheera nama akkana jaaladhe jedhi amma saayitaan lafa kaa'e. Ani haquma sitti dubbachuudhaaf jaalladhee jira yaa'u garuu sodaadhuma isaatiif dhokfadhe malee jaalladhee jira jaalalli namarraa na qabeenya. Akkana kun galatoomi dhugaa galatoomi galata guddaa qabdan. Taa'ii akkana dubbachuun kun barbaada. Jaaladheera naan jettee afaan baatee naaf oteettee. Dhugaa dubbataa sobduu feeta. Kokkeesii irraa. Gattaa akkasiin gattaa ni jedhe. Taa'ii qaama asii jira dhageettu silaati. Maan naan jettame kan salphina guddaadha kun maan naan. Jaaladheera jettee akkana si dubbachuu si bira dubbachuun kun kabaja guddaa isimaanuu galatoomi jechuudha qabdaa baran. Maal taate sila? Ana isin galatoom jedha. Haguma kanarratti hin dheefuu galatoomi jechuudha qabu. Maal? Dhugaa dubbachuu ati ka barbaadu akka obboleetti ta'e mana deemtu barbaadda akka alatti deettee ilmoo sifuutu barbaadda yoo dhugaa hin jaaladhe kun akkana jaaladhe na heerumsi yoo hin jettee sitti maal balleessinu jedhamtu. Aga jaalatu dura natti himtu. Jaalala dursa moo na himu dursa? Jaalala dursa dura jaalattee sitti himtu malee osoo hin jaalatte sitti himti. Anummaa mee maaluma godha? Mee maaluma godha? Amma wanni gootu hin jiruuti. Jaaladheera jetteemi erga jaalatte nama kana jaaladhe jettee nutti himtu. Mucaa isin jaalatte itti dawwallee as finnee walii galchine jaarsa ergatanii walaa fuudhan dubbiin dhumate. Haga yoo wal jaalattansi? Turree raga jaalladhe akkam godhee sitti himati natti illolta lolaan miti namni gorsaan nama deebisa maal balleessanii waadaa keenya dusin jedhe ammallee badii hin qabu iftoominaan sitti haasa'e iftoominaan sitti hime jaalladhe jedhe omaa rakkina hin qabu kun akka nama baratee akka nama barate takkatti yoo yaade kun salphaadha maalati aga yoomee akkana na gootani ifa sitti himaa jira. Dhugaarri bicoomtu karaa dhugaarri obboleetti dhugaa nama cimtu sin jedhu. Takka usaatu usuma akkana jaalattee maal jetti alatti ilmoo baadhattee mana siqsiqe isiiram jaaladhee reettee mana teessee akkan akka sibira teessee siimu badii takka qabdu. Kun jaalala maali? Kun jaalala maali? Jinjanaadha malee. Yoo tana durriyyee abbaa argite karaa deemu ka caatii sijaaraani kukkute kana jaalattee tumaani afaan bantee tumaa yoo tana faana deemaa jirtu. Jaalalli eessa jira zabana kana? Ni jira jaalalli. Akkasii miti abdii dhageeffatu. Ulfinna ba'aa jaalalaatiif rakkoo jaalala namoo jaalatee argite. Mee ati ammoo maal naan jettu mucoota akka jaaladhee akka dheeraan hin jenne. Isiinis akkuma san jaalatteetti. Kanaafuu inni gaafannaa ka jaalatte san wal nu barsiiftu sin jedhe. Dubartiin illee waa jaalatti. Safuu abbaa kiyyaa, safuu kiyyallee, aadaa kiyyallee eeggadheetuma jira ani. Mucaa kana hin jaaladhe jedhe malee safuu cabsee si duukaa galaa yookiin akkana sin jenne beekte.
Na ammallee yoo isa na halaaltanii isiif hin ta'u jettan dhiisuun mala garuu mucaan namatti amanuudha. Nama rabbiin illee beekudha. Nama safuu abbaa isaallee haadha isaallee beekudha. Kanaafiyyuu ilaaluu dandeessu raqama isaa isinii kenne. Ati galatoon obboleetti dhugaa rabbii baay'ee cimtu. Nama cimtuun nama akka isii kana takka argeen beeku. Atamma galatoon baay'ee lakkoofsa namicha mucaasanii nuu kennitee amma nuu kennitaa itti dawwallee bakka inni jiru dhaqnee yaamnee nuti irraa dubbii dhumatu. Hagasii mucootan muci arrabsuun muci jaalaluu muci dhukkubni akkan jette jaalallu mucoon nama gaarii. Yoo akka jettu kana safuu waan jabbatee hin jiru. Hin cabsine kun yoo mucaan illee nama rabbiin sodaatu taate. jettee mileessaan itti dhufnee waliin nu agarraame. Tole lakkoofsatti isaa barreessitu. Telefoona isaa asirra naa barreessa. Anatu irraa fedha hunda. Kun raqamni isaa kam? Ati nama murteessitee wanni godhu takka maata. Kun raqaa mucaati. Lakkoofsa mucaa qabadhee seef godhadhee jira. Bordawalee bakka inni jiru dhaqee bakka an jiru na dhufee waa hunda walii haasofne akka jaarsa ergatanii karaa seeraatiin xumuratanii laallee fi haa nagaan silaa jiru. Dhumate dubbii. Tole galatoomuu. Nagaan bula.